بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، جل ربي، الحمد لله ربي سبحانه وتعالى فضل إسات أسين نقاه تلك ربي كنياتي. الحمد لله، فنسأل الله تعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا. Akkuma yadannu yaadachiisa keenya Ramadaana irraa kun yaadachiisa keenya 23ffaadhaatiin. Yaadachiisni keenya guyyaan har'aa mata dureen isaa Ciidul Fixri jedha, Ciida Fixriidhaa jedha. Akkuma beekamu Muslima biratti, amantii Muslimaa kana keessatti, amantii Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam nu dhufe irratti, Muslimni ciida gurguddaa ciiduma lama qaba: ciiduma Fixrii fi Ciidul Adhaadha. Kun ammoo ciidni xiqqaan guyyaa Jum'aati haganuma. Ka ilmi namaa ammoo ciida miilaadi nabiyyi jedhee, moolida Rasuulaa jedhee, ciida alwaxanii, ciida bilisummaadha, ciida maaliidha, ciida maaliidha jedhee ilmi namaa lakkaatu kun hunduu waan shari'aa Islaamaa keessa hin jirre, saniin faallaati. Ciida dhaloota Rasuulaa jedhanii wanni kabajan kun hunduu baaxil, ciida baaxila malee ciida shari'aa Rabbii keessatti sabatteellee miti. Waan Rasuulillee dalaganii, waan Rasuulillee naa dalagaa jedhanii, waan sahaabaallee dalaganii miti. Wanni nuti adeemnu karaa Rabbii fi Rasuula, waan Rabbii fi Rasuulli qofa nutti hin dhufan qofarra deemna. Nuti ahlu sunnati wal jamaadha. Tanaafuu nu biratti iidni jiru iida lamaa qofa. Ciidii moolida Rasuulaa jedhee ilmi namaa ittiin nama ukeennaa miti, warra bidaati malee sun. وعلى كل حالت ciidni kun Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa Makka irraa godaananii gara Madiinaa dhaqanitti, ummanni Madiinaadhaa kana guyyaa lamaa tokko qaban ka isa keessatti ciida godhatanii, walitti yaa'anii, nyaatanii, dhuganii, kolfanii, taphatanii, waan fedhan dalagan. Rasuulli ni gaafatan: "Yaa ummata Madiinaatii hoo, guyyaan lama isin keessatti taphatan kuni maalii?" jedhanii gaafatan. "Yaa Rasuul Rabbiitii hoo sallallahu alaihi wasallam, nuti yeroo jaahilummaa keessa jirruun guyyoota kanneen ciida godhannee keessatti taphannee dhuynee keessatti taphannaa" jedhaniin. Rasuulli maal jedhaniin sallallahu alaihi wasallam? "Rabbiin bakka isinii buusee jira, guyyaa lamaan kana ka caalu guyyaa lamaa bakka isinii buuse, sunis ciidal fixri wa ciidal adhaa" jedhaniin. Ciida Fixrii fi ciida Adhaa bakka isinii buuseeti. Ka Rabbi isinii hayyame tanuma lamaanii, tanuma lamaa ciida godhadhaa, ka duraa san dhiisaa jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ciida duraan goggodhattan san hundaa gata. Ka Rabbiin karaa isinii godhe, ka Rabbiin isinii murteesse, isinii ummata natti amaneef murteesse ciiduma lamaan kana qofaa. Guyyaa ciid al-adhaa fi fixriidha Rabbi bakka isinii buusee jira. Guyyaa kana keessatti nyaadhaa, dhugaa, taphadhaa, waan feetan godhadhaa. Guyyaa ciidaati guyyaan kun ka shari'aan kiyyatti isinii halaalkame kana jedhanii Rasuulli sallam. Tanaafuu ciidni kana malee jirtu baaxila jechuu. Ciida bilisummaadha, ciida maaliidha, ciida dhaloota Rasuulaa jedhanii wanni kabajan kun hunduu baaxil, shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Akkasitti beeke. Amma nama halli shaahidiin kenna ciida alfixrii irraa ka wajji laallu ta'a. Ciida alfixriin kun kan argamu maaliidhaan? بإكمال عدة رمضان 30 يوما أو برؤية هلال شوال. Ciidni ka mul'atuun Ramadaana yookaa 30 guutuudhaan yookaahu baatii Shawwaalii arguudhaan. La'alla Ramadaanni 29tti jiini mureetiin baatiin guyyaa 29ffaadha baatiin Shawwaalii argamuu dandeetti. Gaafa baatii argan ciidni sabateera jechuun beekama. Akkuma Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam: إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30" جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yoo agartan, yoo ji'a agartan, yoo ji'a agartan soomaa, yoo ji'a agartan faxara. Yoo isin irratti dhokate ammoo Shaabaana 30 guutaa, ergasii soomaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma ciidalleen yoo jiini nama irratti dhokate Ramadaana 30 guutaniitiin gaaf kaan ammoo iidaaf bahan jechuu. ثانيا، من آداب والأحكام المتعلقة بصلاة العيد. Qabxii lammataatitti hogguu ceenu, naamusa ciidaa fi akkasuma ahkaama ciidatti rarra'u irraa ka wajjilaallu ta'a. Qabxii tokkoffaa irratti حكم صلاة العيد. Salaanni ciidaa kun xukmiin isaa maali? Waajiba moo sunnaadha moo maaliidha? صلاة العيد واجبة على الرجال والنساء. Salaanni ciidaa حسب اختلاف اللي واللب اللي haa qabaatu. Irra hedduu ulamaa biratti waajiba, garii biratti sunnaallee haa ta'u. Irra hedduu ulamaa biratti salaanni ciidaa waajiba dhiiraa fi dhalaa irratti. Jecha rasuulaa sallallahu alaihi wasallam hordofuudhaaf waan ajajni itti jiruuf, rasuulli akka jedhan sallallahu alaihi wasallam hadiisa Ummi Axiyyaan odeessite keessatti: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرج العواتق وذوات الخدور. جد رسول nu ajajanii jiran guyyaa iidaa keessatti shamarran xixiqqoollee akka baafnu, akka manatti nan bifne, shamarran geettuu tanammallee eegana heeruma geettee gurguddoo taatellee, ta hajjabattu, ta sattarattullee, ta hin sattarinellee, xixiqqoos diqqeennaaf ta hin sattarinellee hundaahuu akka baafnu. Akkasuma nammallee eeganaa dubartii haydii qabdulleen akka iddoo iidaa dhayxu, dubartiin xurii laguudhaa qabdulleen akka iddoo iidaa dhayxu, yoon ammoo salaataaf ka'an qofa moggatti dabdee teetti jechuu ogguu manni salaatu, yookaan ammoo waan iddoo iidaatti dabarfamu san dhayxee dhageeffachuun rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam waan itti ajajan jecha kun hunduu. Tanaaf amriin tuni waajiba jedhanii ulamaayin, amriin rasuulaa tuni waajiba. Kanaaf salaanni ciidaa waajiba tahuu hadiisolee kanaaf kan kanniif fakkaatu hedduudha irraa ragaa godhatan jechuu. Qabxii lammataati: waqtuha, waqtiin salaata ciidaa kun yeroo kami? Cinda irtifaaci shams, hogguu aduun baatee xiqqoo isii ol fuudhamte. وذهاب وقت الكراهة, yeroon silaa salaanni isii keessatti jibbamtu hogguu deeme. Masalan jalqaba hogguu aduun gadi ol baatu san salaatuun hin ta'u, waqtii jibbamtuudha, achi keessa salaan hin ta'u. Awwala yeroo akka aduu ol baate san, yeroo aduu ol baatu san jechuu, xiqqoo haga daqiiqaa 20 fa walakkaa aduun ol mul'atte, haga walakkaa sa'aatii fa daqiiqaa 20 fa 15 fa yoo geette isii ol fuudhamte, aduu ol fuudhamte jedhamti, irtifaa godhamte jedhamti. Taqriiban daqiiqaa 20 keessatti baatee, aduun baatee daqiiqaa 20n booda ol fuudhamte jechuu, irtifaa godhamtee jirti. Hanga aduun silaa baatee xiqqoo ol fuudhamtutti jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Salaanni ammallee ciidaa yeroo sanis salaatama jecha. Salaanni ciidaa yeroo inni salaatamu yeroo san irraa jechuu. طيب, qabxii sadaffaati: يستحب فيها, maaltu isii keessa jaalatama? Salaata ciidaa kana keessa wanti jaalatamu maalidha? Tokkoffaa الاغتسال, qaama ofii dhiqachuu. علي ibn Abi Xaalib gaafatamee waan kanarraa: فقال يوم الجمعة ويوم عرفة ويوم الفطر ويوم الأضحى jedhe. Dhiqannaan qaamaa ka akkaan ammallee eegana cibaadaa tana keessatti hedduu barbaachisu guyyaa jum'aadhaa, guyyaa arafaadhaa, guyyaa fixriidhaa, guyyaa adhaadhaa je'een, ka hedduu ajrii itti argatan jechuu. Akkana jechuun guyyaa kana malee dhiqatin jechuu miti. Qaamaan kee guyyaa guyyaa yoo dhiqatte nadaafaan barbaachisa, dhiqachuun barbaachisallee yawmiyya yoo dhiqatte qulqullina waan rabbiin itti si ajaje wa rasuulli sallallahu alaihi wasallam الطهور شطر الإيمان jedhan, qulqulleeffachuun walakkaa iimaanaati jedhan jechuun. Kanaaf dhiqachuu fi qaama kan kee natsaa akkanumatti qulqullinmaa dhiqatuun tokkoo miti. Ati salaataaf, salaata ciidaatiif dhaqa jettee yoo dhiqatte sunnatti dalayde ajrii argatta jechuu, sunnatti dalayde ajrii argatta qaama kan kee dhiqachuun. Akkasuma guyyaa jum'aa keessatti, guyyaa arafaa keessatti, guyyaa iid alfixrii fi adhaatitti. Tokkoffaa wanti barbaachisu nama salaata ciidaa dhaqurraa qaama ofii dhiqachuu. Lammaffaa لبس أحسن الثياب, uffata akkaan babbareedaa uffachuu, uffata akkaan babbareedaa uffachuu, uffata babbareedu, uffata isaa silaa irra bareedaa uffata of biraa qabu uffachuu. Akkasuma sadaffaan الطيب, waa urgeeffachuu, shittoo adda addaatii fi urgaa adda addaa urgeeffachuu. Akkasuma مخالفة الطريق jedhaniin, karaa wal faalleessuu. Karaa wal faallessuu hogguu jenne, ganama hogguu mana keetii baatee salaata ciidaa dhaquuf deemtu yoo karaa tokko keessa deemtee dhayxe, yeroo galtu karaa biraatiin galuu jecha. Karaa san dhiiftee karaa biraatiin galuu, karaa ganama baateen san dhiiftee faallessitee jechuu. Rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam Anas akka jedhee irraa odeessu: لا يغدو يوم الفطر، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس يوم العيد بردة حمراء. رسول ربي صلى الله عليه وسلم guyyaa ammallee ciidaa kana keessatti huccuu diimaa bareedaa tokko uffatan jee, uffata akkaan babbareedaa isaan bira bareedaa jiru uffatan jechuu. Kanaafuu akkasuma ammallee karaallee mukaalafaa gochuun barbaachisa. Karaallee ka ganama baateen yeroo ammoo salaattee galtu karaa biraatiin galuu. Nama ciida dhaquuf wanti barbaachisu wanti jaalatamu sunnaa tahu kana. Akkasuma الأكل بعد صلاة الفجر، قاف صلاة عيد الفطر كان كيستي صلاة فجري هقو صلاة كاتي وانياتشو وصوتي من اللي تاتي وصو صلاة عيداتي في مبهن صلاة عيداتي فصوم بين إيغا صلاة فجري صلاة كاتي وانياتشو سنة الرأي قويا عيد فطري دا عيد أضحى كيست هنجرو غرو عيد أضحى كيست أكسمان باتي صلاة عيدا بودا وانيات إذا أضحى يوكاو إذا حجي خيستي يرو الربا خنكير ركعت فجري صلاة بود صلاة عيدا ديبتي أشرا قلتي وانيا تجتشو. كمو صلاة عيد الفطر لا كن إذا ما كنو نؤتدي متجر كنا كم بربا تشيزو سنان هجو صلاة فجري لا صلاة كاتي وانيا تشولا. أنا شك جده كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات أو يأكلهن وترا ويأكلهن وترا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم تهجر كهمبانه ويا عيد فطري لا حنق تمر نياتوتي يرو نيات اللي الرسول لي ويأكلهن وترا وتري نيات تكاهو صدفة شنفة تربفة وتري أنجتشو. Fakkeenya lama witriin jedhamu shafcii jedhama, xindii jedhama, tokkochi qaraa jedhama, sadilleen qaraa jedhama, shanilleen qaraa jedhama. Rasuulli akkanatti nyaatan timira hogguu nyaatan sunnaa irraa. Garuu akkana jechuun lama nyaachuun hin ta'u jechaa miti, afurillee nyaachuun hin ta'u jechaa miti. Sunnaa rasuulaatti dalaguudhaaf witrii nyaachuun barbaachisa timira kana. Witrii 3 fa'a, 5 fa'a, 7 fa'a, 9 fa'a haga dandeettii kan keetti jechuudha. Witrii wittiidha. Haga yoo nyaatte witrii nyaachuun sunnaadha jecha. طيب إني برو داغو يا خان كيستي كبرباچيسو التكبير الله أكبر هدمسو ربين ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم جي أكن سنما اللي عدة قو تتنيف لكوف سخيسا أك ربي كيسنما اللي إيقنا قد فتنيفي والربين سن قجل شرت أك ربي كيسن قلتهم فتنيف جي. رسول ربي رأسه جل صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج يوم الفطر فيكبر حتى يصلي حتى يأتي المصلى. رسول قيا إذا فطري لا كان غنم هجو بهر كاسيتين حنق إدو صلاة هجو حنق إدو صلاة لك حق صلاة صلاتي رسول الله أكبر جراجة وحتى يقضي الصلاة حق صلاة جيفتوتي الله أكبر جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا قضى الصلاة قطع التكبير هجو صلاة عيدا صلاتك تكبيران الآب رسول تكبيرا الآب رسول صلى الله عليه وسلم. يعني وقتين إساجتشو عيد فطري الآكن عيد فطري الآكن غروب أدون سينس أدون آخر رمضان آقا فسينته aduun dhiitee guyyaan baruu ciida jechuu yaani guyyaan baruu ciida jedhanii halkan yoo ka ibsamu taate galgala san irraa kaasee hanga ganama salaata ciidaa salaatanitti salaata ciidaa salaatanii geessinaan kalaas ni dhaabatti takbiiraan achi booda takbiiraan hin jirtu salaata ciida fixrii keessatti ciida adhaa keessatti ree aga ayyaaman tashriiqii iyyuu jirti. Tuni ahkaama isaati. تني أحكام تكبيراتي. الصلاة قبل العيد. طيب نمني يدو صلاة عيد أفو يرو در عيدا سنتي أفو صلاة جرا رسول صلى الله عليه وسلم تكاه صلاة إدو عيداتي سنة برولا. إن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها. رسول صلى الله عليه وسلم guyyaa iidaa salaata iidaa qofa rakaa lama salaate malee salaata iidaa duratti illee sunnaa biraa hin salaanne, boodatti illee hin salaanne. Kanaafuu namni dirree iidaa dhufu, dirree iidaatitti salaatu, salaata iidaa san malee sunnaan biroo hin jirtu. Yeroo mana keetii baatee dirree iidaa layxu sunnaa salaata jettee wanni ati salaatu tokko illeen hin jiru. Teetteetumaan Allahu akbar jedhaatuma teessee salaata iidaa qofa eeggattee salaattee galu. Yoo ammoo masjida akka salaatamu tahe, iidni masjida yoo ka salaatamu tahe, awwala hogguu masjida ol seentu tahiyyaa masjidaa salaatuun hin jira. Maaf sun iidaa fi miti, tahiyyaa masjidaati. Kabaja masjidaa yeroo kamuu keessatti ati yeroo salaanni hin jirre illee yeroo kamuu seennaan masjida Rabbi yoo seentu yeroo kamuu tahiyyaa masjidaa rak'aa lama salaatuun barbaachisa. Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan hogguu masjida seene akka hin teenne haga rak'aa lama salaatutti Rasuula Rabbi waan jedhaniif jecha. Kanaafuu yoo masjida keessa salaanni iidaa ka salaatamu taate, tahiyyaa masjidaa qofa hogguu masjida ol seentu tahiyyaa masjidaa qofa rak'aa lamaan salaatta. Ammoo salaanni yoo ka dirretti badhetti iddoo inni itti salaatamu badhe ka salaatamu taate, salaanni tokkolleen salaatamu hin jiru jechuu. Ahkaamni dhiiraa iidaa kun ammalleen eeganaa ni baay'ata bi'idhnillaahi. Halkaatti antulleen hafiinsa isaa ka qabannoo dhiyaannu ta'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.